biyya faranjii kana keessa hiriyoota lamatu ture. Hiriyoonni kun Oromoodha. Biyya Oromiyaarraa mootummaa wayyaanee waliin baqatanii dararama hedduu keessa darbanii as dhufanii walii wajjin jiraatu. Kiraayi manaa walqixa baasu, walqixa nyaata hojjetu, walqixa qallaba mana keessaa baasu, walqixa mana qulqulleessu, waan hundumaa walqixa godhu waliin jiraatu. Innaan guyyaa tokko rakkoon uumame. Hiriyaa inni tokko hojii hojjetee gala, inni tokko mana jira. Inni mana jiru kuni taa'eedhuma qofaasaa kana yaadee amma gaa waliin jiraatanii horiinis argamtee jaalalli duraanii sun qaqabbanaa dhufte. Innaan gaafannoo hojiirraa galuu sii jedhan har'aa kaafni addaan ba'uu qabna. Atis hojii qabda. Anis hojiin qaba. Lamman keenya of dandeenya jiraachuu qabna. Kanaaf narraa ba'ee jedhan inni hojii hojjetee dhufu kun baay'ee rifate. Maaluma si godhee jedhan sin danda'u narraa deemee jedhan dhiise obboleessa koo biyya Oromiyaa keessa jirra walmalee hin qabnu. Rakkinni biyyaa nu baases tokkuma. Afaan tokko dubbanna. Aadaa tokko qabna. Saba tokko. Lammii tokko. Wal dandeenya waliin hajiraan yoo rakkina qabaadde illee maaloo dhiisee jedhan hin ta'u jedhan nan dadhabe jedhan sin dadhabe kana booddee si wajjin jiraachuu hin danda'u narraa deemee jedhan maal obboleessa koo dhiifama naa godhe dhiisi lakkii wal dandeenya waliin jiraannaa jedhan hin ta'u jedhan sun deemuu qabda jedhan iyya dhaabbate kadhatanni kun maaloo narraa deemedha kadhate haa ta'u jedhan nan deema. Rakkoo koo garuu baruun barbaada. Namoota biraa wajjin jiraachuudhaaf rakkina kooti natti himte fooyyeffachuu hin danda'a waan ta'eef nan deema rakkina koo garuu natti miidhan. Rakkina kee akkasitti hin barbaadde. Maaloo natti miidhan? Nan dadhabee. Kaalsiitu ajaa'a. Ajaa kaalsii keetiin dadhabe narraa deemee. Sun dhaabbateetu. Ajaa kaalsii kootiin si rakkisee nan dadhabee. Saayinasii natti fide funyaan qabachuu man dadhabee jedhan haa ta'u jedhan kan koo kaalsii tajaajilamte jennaan kaalsii naan hin jedhin kaalsii keen dadhabee jedhan atoo kaalsii koo liqimsite jedhan. Subscribe godha. Yes, subscribe.